Nageenyi keenya kan jaalalaa bakka hojjetanitti isin haa ga'u. Namoonni miseensa YouTube channel keenya hin ta'in oduu fi sagantaan isa jiru yeroodhaan akka isin bira ga'uuf subscribe godhu hin dagatinaa. Nu jajjabeessuudhaaf ammoo like, comment, share godhaa gamanumaan gara bal'ina oduu keenyaatti isin dabarsinaa. Duke baafil utanii bagasitti argataa isiniin jedhaa. Walumaa galatti bakka eebba waraana bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa godina Gujii Bahaa guyyaa har'aatiin waliin baanee isiniin jedha. Kabajamoo abbootii gadaa kabajamoo kundaa waraana bilisummaa Oromoo sadarkaa garaagaraatti argamtan akkasumas kabajamoo para faktoota uummata bal'aa Oromoo asitti argamtan baga waarayii namnittuu rakkoota hunda keessa qabatanii armaan baasuu barbaadaa Illee isinaa bitattuuni lafti keessa jiru tuni lafta gubbaa dhaabannee akkanatti irra dhiichine irratti wanni jennu kuni tolaaf akka dansaa hin dhumne. Namni tolaan kan nu dhiise jiru tolaan itti dhumne jechuudha. Dhiigaani lafee itti cabee dhiigaani tolaan nu dura nyaata kaleessa lafa tana keessa maan godhaa tolaan hin kaane jechuudha. Dirqamee ka'e. Dirqamee addee tanaa ka'uu danda'e jechuudha. Dhiiga hedduu itti cabee lafee hedduutti bobeessanii asii ka'uu danda'e. Kaasitti immoo lafee isatti cabse ilmaan teessan waraana bilisummaa Oromooti jechuudha. Uummata Oromootii ka dhaabatan. Gaachana uummata kanaati. Gaachana keessan isaan lafee isaanii danfisan, lafee isaanii cabsan, bobeessan, lafa tanarraa kaasuu danda'anii jechuudha. Ammallee akkuma beekamutti yeroo dhiyoo asii bobbaa duulaa gara kibbaa giddugaleessa lixaa baha jedhee ka'e jechuudha. Gara kibbaatitti duula Elemoo Qilxuu jedhamee ka'e lixaatti Laggasaa Wogii jedhame. Eega achii godhuu jalqabne duula kana eegallee guutumaa guututti gandoota godina kana jala jiran guutuuf bilisa baasuu dandeenyee jira jechuudha. Katti aanu mooyyuu duula imala Finfinneeti. Kanammoo buqqisuun dirqama malee aanaarraa buqqinye, godinarraa buqqinye, Oromiyaa dhuunfachuun dirqamaa jechuudha. Kana keessatti waraana bilisummaa Oromoo uummata sirga waa'ee waraana bilisummaa Oromoo ganama leessumatti himanii galgalan isaan himanii. Dantaa dhibii qabu ilmaan keessan isinti dhalee jechuudha. Garbummaa namaa olii garboomne biyya teenarra salphanne jiraachuu dadhabne biyya teetirratti akka barbaade nagaan baatee galuu dadhabde boo si dhiitan namaa gattaate lafa teetirratti biyya Soomne hambaa wala bomnutti seeni lolii seeni lola ufumaan dhufti bilisummaa seeni lolii seeni lola ufumaan dhufti bilisummaa seeni lolii sanyii jaal duuba seeni lolii kaadina duula seeni lolii sanyii jaal abdata seeni lolii sammi sindaadata seeni lolii sanyii liibandika seeni lolii sittuu diina dinka seeni lolii sanyii jaal gobba seeni lolii sittuu diina goba seeni lolii sanyii jaal diddu seeni lolii kan garbummaa diddu seeni lolii sente lola ufumaan dhufti bilisummaa seeni lolii sente lola ufumaan dhufti bilisummaa haleelii ormeetiyaa diina cheesii geerarii haleelii ormeetiyaa diina cheesii geerarii haleelii nakesa haleelii bobbaan jallagasa haleelii diina morma galee haleelii busee harkaan qabee haleelii kukuffisaa jira haleelii qeerramsoon qidduurra haleelii bobbaan nadii kiyya haleelii sikkoo fi mandorra haleelii gaachanaa fi heboon haleelii kaatawwa bibiyya haleelii ormee kiyya diina cheesii geerarii haleelii ormee kiyya diina cheesii geerarii
haleli wabozoni kipa haleli bopale mokintu haleli olola fishira haleli yomu guranirku haleli tukafa kakabun haleli tukafa kakabun haleli dina frakole haleli ayantu malole haleli dina irrame tabata haleli ormekiya dina jesi gerari haleli ormekiya dina jesi gerari abdi saba wabakarami tale dina leli hindis warwatulle loli lolla anga galmagenuti bili somne anga wala bomnuti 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 haleli kurmetiya Dhageessanii irra jiran. Ani anjir isaa jiruu tokko maqaa buutii qabamuusaa waamtanii Ummata Oromoo garbummaa jalaa ba'e bilisummaa gonfatu akka sagantaa siyaasaa heera seera kaa'u naamusa abaa'oo baradhee hubadhee turadhee ittiin buluuf ittiin hojjedhee hojjechiisuuf dirbuun seena waadaa kanarraa yoo maqe dafee gootuwwan Oromoo koree ta'e naa waraana seera abaa'oo narratti haa jibu diinni qabsoo naaf dhaga'e galaana ta'e naa fudhatu dachee Oromiyaa nan baatii. Aha!